Akkam guyyaarraa barumsa tokkoon qabadhee dhiyaadhe. Barumsi isaas akkamittiin loogoo hojjechuu dandeenya isa jedhu waliin baranna. Dursa loogoo hojjechuudhaaf Play Store keessaa logo maker kan jedhu logo makerii baay'eetu jira, isan keessa filanna jechuudha. Sana booda install ega gooneen booda hojjechuu jalqabna. Ani amma install godhee waan hin qabuuf isan qabu kana baneen waliin hojjechuu jalqabna jechaadha. Logoon kiyya logo maker splendid jedha. Amma banutti xiqqoon eegna. Amma naa banee jira jechaadha. Create new jedhee yoon jalqabe ofii kiyyaan suura isaa background maal maal isaa jalqaba. Garuu as gubbaarraa suggestionii naa kennu kana keessa deemee ayinni fakkaatu deemee yoo ilaale isarratti edit gochuu hin danda'a jechaadha. Karaa lachuu isinitti agarsiisa. Jalqaba amma kaa jalqaba dura iconii fudhanna duuba. Iconiin milikkitoota garaagaraa waan nu kennuuf icon kan jedhu irratti as keessa seenuu dandeenya. Kana keessaa nuu ta'u filanna. Fakkeenyaaf isa kana yoon filadhe circleii kana filadheera haa jennu. Kun circleii kana nama bifa isaa ani barbaade godhachuu hin danda'a. Isaan dura garuu backgroundii isaatti godhachuu waan hin barbaadeef backgroundii itti godha. Backgroundii isaa bifa garaagaraa jira. Kana keessaan isa kana filadha. Isa kana filadheen kana booda isa duraa kana colorii isaa jijjiirradha. Colorii isaa kana ani diimaa isaa taasisa. Colorii diimaa taasiseera. Booda biraa gochuun isa kana immoo diimaa kana akka nuu bal'isu akka nuu dhiphisu immoo asii stroke kan jettu kana tuqnaa yeroo nuti itti dabalu fakkeenyaaf strokeiin kun gosa garaagaraa qaba. Lineii jira, dotii jira, dashii jira. Isa lineii kana naaf hojjetu jedhe naa bal'isaa jechaadha. Akkas yeroo akkas taasisaa yeroo deemu hin bal'isa. Akkas yeroo deebisu hin xiqqeessa. Akkasitti amma gosa garaagaraa naa uuma colorii lama waan uumuuf ishii kana filadhaan. Ishii irratti okay. Kana booda colorii wanta kanaa jijjiiruu hin danda'a asumarraa. Iconii asii fudheen iconii biraa asii fudheen isa keessatti hojjechaa deemu yookiin immoo footoo fudhachuu hin danda'a. Ani amma ishii kana fudhachuun kajeele. Kana booda sizeii isaa dura xiqqeeffachuuf guddifachuuf waan sizeii asiis xiqqeessuu dandeenya. Ishii kanas colorii isaa jijjiirrachuu hin danda'a. Asii dhufee kana diimaas taasisuu hin danda'a, magariisas taasisuu hin danda'a. Na jijjiiree jira jechaadha. Kunoo colorii isaa na jijjiireera. Isa kana keessaa nama barreeffamoota garaagaraatti barreessuu hin danda'a. Fakkeenyaaf isa kanatti Oromiyaa jedhee yoon barreesse Oromiyaa jedhee barreesse kana immoo kana gubbaattan barreessuu barbaade kana jalattan barreessuu barbaade yoo ta'e as jalan kaa'attanii barreeffattu akka isinii mul'atutti jechaadha. Isa akka barbaadanitti ani ishii jalqabaa sana irra kaawwadha. As gubbaan kaa'a. Sizeii isaas nan dabala. Na haa mul'atu hin jedhu asuma keessa bakka kana jechaadha. Akkasitti amma isa kana hojjedheen jiraadha. Kana irratti waan biraa suura garaagaraa dabaluu dandeessu. Fakkeenyaaf suura immoo dhufee fida. Asii dhufeen suura fudhaa. Ishii kana ishii akkasumatti ishiin kun nageessi. Kana wursaa tana bichaa naa kuti yoon jedheen naa kutaa kuteen fudha. Achii booda sizeii isaan asii xiqqeeffadha. Sizeii isaa akka xiqqeeffadhee as gidduu kaawwachuu hin danda'a. San booda shapeii barbaadetti godhachuu hin danda'a. As keessa jira. Akkasitti geengoo naa taasisa yoon jedhe suura kana geengoo naa taasisa. Onnee naa taasisa yoon jedhes onnee naa taasisuu danda'a. Akkasitti kennu gaafa ittiin hojjettan baay'ee isinii gala. Haala kanaan loogoo barbaadetti hojjedhaa. As jalatti barreeffama barreessuu hin danda'a fakkeenyaaf textii waan barbaade jedhee barreessuu hin danda'a. Maqaa Facebookii keessanii ta'uu danda'a, maqaa dirijjiitii yookiin kaampaanii keessanii ta'uu danda'a. Maqaa YouTubeii keessanii ta'uu danda'a. Ani amma Oromiyaa Tube jedheen as jala naa kaa'ii jechuu hin danda'a jechaadha. As jala naa kaa'a. Kanas akka duraa sanatti barreeffama isaa haala kamiin sii barreessuudha as keessa jira. Karaa lama as keessas karaa kanas barreessuu hin dandeessa. Karaa kanaan design gochuu dandeenya jechaadha loogoo barbaade. Haala biraatiin waan biraas hojjechuu irratti hojjechuu dandeessu. Har'aaf isuma kana fakkaata. Kanumaan YouTubeii keenya immoo like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Waan nu hordoftaniif guddaa guddaa galatoomaa.